Mizee, Sabaan hundinuu obboleeyyan. Obboleeyyanuma bar isaan walitti dhaabbatan. Yaa obboleeyyan isaan waan isaan naaf obboleeyyan. Haa umaan qabu. Obboleeyyan hin dhageenye si uba. Kun bar waan gizee dura nama fadhu deemani. Ati akka saanaan na fudhu jirta. Dhalaan akkasi gizee nama fadhu deemtu ni obboleessiti gizee dura. Ati amma akkanaan na fudhu jirta. Egaa eega obboleessisiiste booda ni akkasitti. Share godha guys. Nana dabdu. Itti kabajaa nama hin qabdu. Gizee namni si kabaje. Ayaan faarsee bulaa Booda gizee nana sirra lole. Yoo. Waliin faarsutti hin jirru. Badhaadhina. Badhaadhina faarsa obboleetti. Sa'aatiin adabamtu. Haa egaa. Maali hoo? Waan biraa waan si gargaaru. Maal feeta? Lafa xiqqoo takka. Sii kannina. Irratti hojjedhu jijjiirame biyya tee keessatti. Lafaa miti waan feete sii kannina urjii. Lukkuu horsiiste yoo fete yoo fete hooggali wallahi biyya alaatiif jinnii hooggali biyya tan teetitti ni dalagatta. Nuti bar biyya tana warri biraa wanni iyyuuf bar hanna nama dhoorkine. Hanna dhoorkine. Kijiba dhoorkinee bar. Karaa itti waa bocoqantu cuccufameef iyya malee rakkoon jiraateeti miti bar. Ijoolleen teenya hunoo Jarmanii fi biyya meeqa oofu jirra bar dooktarummaa walgahiidha. Dooktaruma ganaa mana qaraatiitti qaru yuunivarsiitii qaruu jiru fuunee bar Jarmanitti ergu jira Xaaliyaanitti Giriikitti. Kana ka goonuuf maali? Carraa duraan ijoolleen teenya dhabde amma akka argatan. Warri dhugaan barachuu jiru waan dhugaan barachuu jiru san akka milkaa'u. Ka dhugaan naggada jirus karaa haqa qabeessaan akka naggadni isaa milkaa'u. Okay. Akkasi diriirfadhu diriirfadhu. Taate marhaba. Faarsee bulaa yoo sanii faarfatu. Itti nu badi. Faarsee bulaa yoo sanii faarfatanii enna. Maal jechuu gini kaan ammoo. Urjii faarsee bulummaan kuni siyaasaa keessa maaltu jira beektee urjii ati amma ganaa ijoolleedha anaa sitti hima. Siyaasaa keessa namni siyaasaa mattalu namni gartee unpolitical jee deemu moggaasa sii kenna maqaa maqaa gizee sii kenna maqaan suni akka ati nama bira jibbamtu si godhuudhaaf dalaga xiqqishu. Amma fakkeenyaaf faarsee bulaa jechuun humaa humaa jechuun miti amma fakkeenyaaf arrabsanii buluurra faarsanii buluu wayya. Jalqaba maal sii kennan akka ati nama kana gatii dhabdu if keessatti faarsee bulummaa gizee jedhan bakka akka ati rifattee sirna dhugaa kanaa wajjin hin dhaabbanneef maqaa sirra laxxafanii tokko jiru kun kun amala warra siyaasaati. Akkuma nama jabaa akkamii amma fakkeenyaaf gizee waa dalagu takka miskiina gargaaru takka namni maallaqa itti ergee miskiina gargaari jeeni yoo bada badaa kee xiqqishoo bifa baafte maallaqa miskiinaaf itti ergan san nyaata jedhanii waa sirra maxxansanii nama waa inni dalagu xiqqeessuu takka garte kun amala poolitikaati. Faarsee bulaa jechuun humaa jechuu miti. Hoggosan maal fadhan isaan akka namni isaan irra focus godhee warra siyaasaa kana isaan jala dhaqeeti qaalii keenya goota Oromoo maarree maarree inji faarsee bulaa maaliif hin taane. Oh, okay dhugaa keeti wallahi. Egaa kun bar siyyaamedha bar siyyaame namni sii kennu bar akka namni gatii walirraa fudhatuuf faarsee bulummaan tun waan baddu yoo ta'e akka nama obbolummaa muruuf. Warra tapha siyaasa kun bar waan ijoollee xiqqoo dooniiti kun tapha ijoollee xiqqooti. Nuti kanuma nu bulchuu keenya rabbii gaditti. Namni Abiyyi irra Oromoon jiru. Naafi Abiyyi irra namni Oromoon jiru. Ifi Abiyyi obboleeyyan fakkaatanii. Tiru Yaa. hin jiru nu caala. Maali? Kabajaa fi godhi gaa. Wallaahi bila faarsee bulaa yoo. Hin jedhu. Nuti jiraar. Ayi. Faarsee bulaa yoo. Kana jiila fuuldurri kee badhaadhina fuuldurri kee badhaadhina. Fuuldurri kee badhaadhina fi waan biroo maaltu jira si? Maaltu jira ka biraa ammas? Laa ilaaha. Yaani namni haa amma fuuldurri kee badhaadhinaa fi eenyu wal mormu jira amma. Hin beeku ani tana hin beeku. Badhaadhina badhaadhinaan ka dorgomu hin jiru. Wallaahi. Wallahi badhaadhinaan ka dorgomu hin jiru. Maal jeenanitti amma? Ni jiru ni jiru ni jiru. Maaltu jira? Hima. Maaltu jira? Ifi nurraa dhiisi. Amma hin jiran. Fuuldurri keenya ifa. Adeeroo badhaadhinaa wajjin. Faarsee bulaa. Hay. Allichi faarsee bulaa kiyya jiru sun hidhamee mire. Maaliif Kanneen hidhame? Faarsee bulaa kiyya kajoo. Kame akkas jedhu. Hin dhageenye waan akkamis. Sijjemmar. Wallahi. Hin dhageenye. Anaasaa nama gurguddaa malee an waan nama hojii malee an amma hin dhagawan. Ala amma haasawin hin dhagahu maali beektaa urjii haa dalagannu. Dalagaa akkanaa tokko jira, makiinaa tokkotu midhaan fidee zamaanoo makiina irraa midhaan ni buuftaa afaan an ji'a dalagaa. Saayiballeen amma eessa qamana kanaan jiru hundi bilook jala jira. Zamaana koo waan akkanaa takkaa jira. Koo dalagaa akkanaati jira. Makiinaa takka irraa sibintoo buufnaa kottu nin buusa gojjee ta'e dalagaa. Haasawa dalagaa qofan dhaggeeffadhaa maal. Akkamitti daleen? Akkami keessaa baan? Akkami jijjiirama? Amma xiyyeeffannaan kiyya guddaan jijjiirama. Ee, jijjiirama inni haasofina malee faarsa bulaa fi jinni hin haasofina yaa. Maaliif gaarii miti? Sun dhimma. Kunis bar dhimma kiyyaa miteen. Kun dhimma kiyyaa miteen. Dhimmi kiyya maali? Jijjiiramuu. Jijjiirama. Mataa kiyyaan, sammuu kiyyaan jijjiiramuu, maatii jira na duuba, maatii kiyya akkamittiin jijjiira? Akkamittiin of jijjiira? Akkaan. Neekist akkamittiin biyya tana jijjiira? Namni of hin jijjiiramin biyya jijjiiruu hin danda'u. Akkasi. Jijjiiramni duraa maal eenyurraa eegala? Mataa ifirraa. Ifirraa. Namni gizee mana dalagatu manarraa Ay, gadi. silaa gowwaadha. Zamaanoon gowwaadha. Zamaanoon ay itti muddinaan jette dhuftee itti muddita. Hay sin dhaga'u. Dalagachaa itti abbaa feeteen sin gebar. Jijjiirama bakka amma wanni focus irra godhu maali jijjiirama.